Gaaddisa aduun baate littus waajjirri isaa banaa hirkoo amansiisaaf gaaddisa boqonnaa inni jiraataadha lubbuu jiru keessaa qabeenyarra caalaa mul'ina hiyyeessa rakkinaaf dhibee ofii namni namaan hubatu ganna cofol da'anii bona hongeen gubatu utuu mirga qabanii dhugaan namaa jallatti xuruurfatanii dafqaa harki nama qallatti utuma fiiganii kiyyoon nama qabdi karoora baasanii karaa irratti cabdi booddee tafuun jira hiriyaa biraati jabaadhu korma koo kun hunduu jiraati yemmuu gaarri ol ka'ee nama gubbaa dhaabatu yemmuu daandiin jireenyaa nama duraa jallatu mogoleen nama bu'ee yemmuu finyoo micciiran eenyu fayyiree firri seenaa namaa jijjiiran hawwii guddaarra ra'ee amuummachaa jiraatu qabeenyaan ulfaatanii deebi'anii xinnaatu yemmuu tokko xinnaatu tokko mool guddata anaan jireenyi dachee abjuu natti fakkaata tokko fullee sokkaam tokko yemmuu danqamu eessatti xumuramaaf eessaas akka jalqabu tokko cooma murataa inni tokko immoo buqqee wallaansoo barbaachisa biyyi lafaa furguggee xiyyaarri samii gubbaa taaksii lafarra kaatti hojjetatee jiraata babbaan qixxasaatti hunduu muttunnaa'ee gudunfatee jiraata dadhabdu dhimma keetii eenyutu sii jiraata abbaan nama dadhabee harka isaa dachaafata mukillee mala baree bona baala harcaafata galaanni sila guute amma gadi xinnaata eenyutu bara baraan ulfinatti jiraata garaan waan guddaa yaaddee aggaammatanii hafu ijarra dhaabbatanii guddifatanii dhabu ganama elmatanii galgala gadi gatu eenyunni waan takkasii gaaddisa isaa godhatu obomboleetti jabaaf aduu nama waxalu yemmuu of harkaa dhaban wanta nama mararu mogolee wal gadhiiftee yemmuu mataa qabatan eenyu gaaddisi sirriin da'oon itti baqatan indaaqoon illee cuucii kan ishee waamti qofaatti kaan immoo gadi ilaaltee mataa gadi qoffaati gamaaf gamasin jedhu abdii hunduma keenya gaaddisa naman qoonne yaa burqicha jireenya namni galagala amallisaa haalarra dhaabataam jaalallisaa sobee kakatee galagalee mugaa jaalala naman qoonne yaa gaaddisa dhugaa qaawwaaf mudaa namaa haguugee kan nossu galaana rakkinaa afuufee kan gossu gaafa inni dubbatu dhagaan hin jabaatu galata qabnaafi maqaan isaa ulfaatu humna isaatiin kan kutu rakkinaa fi gadadoo duumessa sodaachisaaf rooba rakkina yandoo dhugaa namaa jallattee harka isaatiin qajeelcha bara namaan taphattee simboon nama bareecha danqaraa caccabsinee laga baay'ee dabarree qabbana gaaddisa isaa ija keenyaan agarre oduun naman fayyaddu dhugaan nama mudditi akka itti baane beenna boollaaf laga gubiiti dhagaa dhageessifatee yemmuu inni nu geggeesse ija keenyaan argine hundee keenya jabeesse jala teenyee boqonneem gaaddisa keenya har'aa abdii borii nuuf ta'eem qabeenya bara bara biyyi lafaa gubiidha achiifaddanni bowwaa nyaatanii dhuganiitu boqonnaa nama dhowwa sa tokko dhiitee darbee tokko dha'ee kuffisa waan argatee bor dhabuuf akka bubbee bubbisa ennaa caamsaan dheeratee qoonqoon nama sardite ennaa qabeenyaan dhumtee qalbiin nama darbite nuyiif gaaddisi keenya qilleensa nuu jijjiira hinduus hin dulloomu bara hundumaa jira galaanni guuttee baddi akkuma mala isheeti jireenyi dhufte dhumtus dhimma mataa isheeti arrabni mi'eeffate maqaa isaan dhaadatu gaaddisa keenya yesuus yaasamisee jiraatu namni gooftaan yaadda'u isa boriif yaada kuusee mogolee nu jabeessaam kakuu nurra bubuusee akka ilmoo joo biraa bashannanaa jiraanna boriifisoonni jira harka isaatii maal dhabna jireenyi dacheellee nama nuffisiifti wal nama caalchistee nama guungumsiisti kaan konkolaataa kaan fardaan gulufu ishee irraa laalee kaayyoo gongunufu ija namaa laaluu fuulata guuggadhus hiriyyaan durfamee du'ee hamuummadhus anaafoo abdiin koo beeksisa naa baasa boolla keessaa waamee gaaratti na baasa
isaafoo gogaa kashii bishaan yaasa wanti dhufee darbu maaf hundee koraasa gab jedhee man ta'a gaaddisa gooftaa koo innoon har'aa kaasaa bututtuuf moofaa koo utuun dafqee nyaachuuf gufadhee caccabuu immimmaan koo cobee akkasitti nafu innoo tuullaa yaaddoo ciree gadarcaasaa anoo bo'aa nafu immimmaan facaasaa yemmuu humna dhabee hojiin aduu jalaa garaacha koo nyaate Alaazaariin argee garaan koo jabaate du'aa boollaa kaasee inni jiraachise anaanis onkaasaa gonfoo na baachise qotee daldalee baradhees bubbee yoo fudhatu madda galii dhabeef garaan koon gubatu abdiin koo duriyyuu warra akkasii miti du'aaf lubbuu kennuun gooftaaf hoomaa miti dukkanni dheeratee qaroo koo na jaamsee rakkinni ulfaatee saggoo yoo na cabse arfaasaaf birraan koo dukkana hillimi boqonnaas yoon nabe hirriba sillimi anaaf gadditanii dhiinaan tuutina fuula koorra jira gaaddisi guddina namnoo har'a kolfee bor immoo dheekkama isa nama nadheem dureessa beekama akka namaan filum qarshii fi furdina waama xinnoon fida gooftaan koo guddina qaanii nama oosha safuu qaba isaaf bishaan lagaas gatii qaba gooftaan koo yoo ka'e waaqaaf lafa raasaa dhufa eessatti baqattu galaanni tulluuf danqaraanfa gaaddisa isaa jala na kaa'atee na uruursa iddoo biyyi lafaa naan taphattee na kunuunsa anaafis birraan koo ililii fi ifa baatee dhufa mana rakkinaafaa beeksisatti baasee jalaa cufa burqaa koo gaafasii cufaan hin danda'u ol gugussa yaa'a anis daaraa keessaan biyyattachi ba'a Barximiyoos iyyuu gaafa gooftaan dhufee ifa arge anisoo nan boonaa kaayyoon koo gubate misee marge dukkanni dheerattee maalla gooti karaasaan irratiin mana kootti gooftaan koo mul'ata akka biiftuu barii ifa baasee anaaf iddoo kennaam jalloota teessoo irraa gadarcaasee dhiphinni koo har'aa qixxa lubbuun geessu foolii isheeti gaafa Yesuus dhufe rakkinni lafarraa moojii isheeti